Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warri amantaa biraas ashama harka fuune, akkam nagaadhaa? Nageenyi koo qilleensarraan isin haa qaqqabu hunda keessanuu bakka jirtanitti, inshaallah. Warri maatii naa taatan hedduu takka galatoomaayii. Warri maatii naan taanes, warri haaraa dhuftan, anaa dhufu koottaayii maatii naa ta'a, na jajjabeessaa, share, like naa godhaa, komentii jalatti yaada keessan naaf kaayaa. Yooniin dogoggore ammootu na sirreessaa, nama sirreeffachuu fedhu inshaallah gama yaada kootti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العظيم. Iddoon an dogoggore yoo jiraate na sirreessaayin isiniin jedha inshaallah. Yoo haala gaariin jiraadhe ammootu akkaan itti fufu na jajjabeessaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.